bareedaan dhufe wayyaa bittee keessa. Surree bareedaa dhufe surree bitteen kaa'ee birrii kee walitti qabadhu. Yoommoo hasaasiyyaa dingata ukkuba wayii qabda ta'ellee adaraa kee maal goota beekta mana warqii dhaqi. Ukkuba waa bituun qaba jedhi mana warqii dhaqi akkan taanetti biti warqii. Warqii irratti of hin qoxxobiina. Warqiitti akkan taanetti baasaa birrii keessan. Nagee xaqmishaan. Sigalee miti har'a giraamni 21 510 riyaad irratti. Imaaraatii irratti 485 dha guyyaa har'aatti. Guyyaa har'aa warqii meeqaan oolee jedhiiti sarchii godhi. Suudi Arabiyaa irratti meeqadha? Imaaraatii irratti meeqadha? Hawaalaa zim jette hawaalaan meeqaa jette naman gaafati. Hawaalaan har'a meeqa jedhi warra wantoo qaban gaafadhu. Zim jette birrii keen ergin akka barbaaddetti gaafadhu. Dawwalaa nu gaafadhaa sinitti himna. Warra sinii erguu barbaada yoo barbaadan ima Dubaayii keessattis sinitti himan karaa haqiiqiidha warra hojjetan. Kanaafu birrii keessan zim jettaniin ergina akka barbaadetti namni si erguun qabu. Har'a riyaalli kumni tokko meeqadha? 67. 47. Boroo meeqadha? Iftaanoo meeqadha? Akkasitti lawxii qaba. Zim jettee birrii keen ergin. Sigalee miti amma sini danda'ametti immoo walitti qabadha. Birrii keessa walitti qabadha kaarsii keessa kaa'a. Birriin guyyaarraa jijjiiramaa jira. Sinigalee miti kanaafu akkasi. Waraqata warri hin qabne yoo jabaadhaa waraqata keessan hojjechiifadhaa. Heerumuufis da'uufis hojjechuufis gadi ba'uu hin dandeessu gizee booda. Miknaatum mangistiin biyya kana baay'ee jabeessaa jira waan ta'eef. Sigalee miti kanaafuu jabaadhaa waraqata keessan hojjetadhaa. Kanaafu achi boodammoo waraqata keeddii hojjetatte boodammoo hojii faxxartee hojjechuun illee sin dhibu. Madaamiin kee funnettee baata bakka ምንድነው መጨናነቅ አይጤ ቡልቲ ለማሳዲ ረፍቲ ጎቴ ኢቃማ ያለ ሰው ሲባል የትም ትሄጃለሽ ብትወልጂ እኮ ሙስተሽፋ ከሰውጀቹ ደንደሳ ብታገቢ መድረሳ ከሰውጀቹ ደንደሳ ዮሲ ከፈ ብየከ ኢጤ ቶርበላ ለማሳዲ ጀለ ለማሳዲ ተሲ ሃደ ከፋና ወሪ ሃደን ቀምነ ለሰት ገላሚቲ አይጤ ዘናፈታ ተደቡ ደንደሳ ሲገለሚቲ ዮ ማመዶን ከ ድንገተ ሲያደ ብልጀት ደምቴ ዱፍታ በቃ waraqanni maal nu godha mana arabaa keessa hojjenna warri jettan sammuun keessan akka ijoolleetti sabiyyitti tassabu si barbaachisa waraqanni habibtitiyya gana hite mana hidhaatti galte basabbasuu si wayya ji'arraa birrii 500 keewwatte iqaamaa kee waggaatti 3,500 kaffalta ምንድነው ምን ችግር አለው 3,500 ምን ማረኪና ቀብ አቶ ዲራፉ ላታ ነማዩ gargaara irta ofitti maaf qoxxobdu sen maftii keessanitti maaf qoxxobdu Vitaamini bitadhuudhaaf hin qoxxobda nama garuun gargaarta. Vitaamini C bitadhu waan jilba kee si jabeessu, jismii kee jabeessu jedhama. Anti settiin bitattu garuu ustaazonni immoo yoo dhufanii waan tokko fidanii yoo dhufan ustaaz 20 yedheera maqaa keessanii arabaakish danaanesh ofii keetii waan tokko jilba kee waan si jabeessu qaama kee waan si bareechu bitataa hin jirtu. Ustaaz 50 Qabri sarrani yette fiyati. Niyechu barbaade maye keeti ergif abbaye keeti ergif. Atu mana arabaa keessa jirta gana atuyyuu sarraateenyaadha. Atuyyuu nama si gargaarudha. Atuu gargaarsa barbaadda. Atuyyuu gana gargaarsa barbaadda. Ati akkamitti nama gargaarta hin baqqaaneeti. Haadha kee abbaa kee. Obboleessi kee iyyuu hin baqqaane. Obboleessa keessa obboleettiin keessa hin baqqaane. Miknaatu ati mana arabaa keessa jirta. አረቤት እየኖርሽ ነው እንደ ሰው ምትረጂ አንቺ ሰራተኛ ተማታተ ሼሚን ስንቀቡ ሼሚን ነመቀቡ ቀባ አኒ መና አረባታ ያባኮ ፋደኮ ረዋንደር ቤንገርጋሩ እዲነማ ገሩ ገድቤ ሆጂ መታኮ ጀዱቲ ግን አከ ሆጂን ኮስ በረካና ጎዱ ፍርስኪን ኮ ዶቶኮ ተረከተ ትናነርክ ኑኑዩ ነመኑራ ሰደቀቱ በርባና ከሚቲኑ ነመ ሰደቀን መቃውስ ታዘታትን ሰደቀን ወራዳሼ ወራዳሌ ሄሩም ሲፈቴ ቀራ ሲፈታ ጅሩፍ ተማር ሲፈታ ጅሩፍ እኔ እኮ አልወለድኩም እኔ አቲ ገሩ ኔሩም ኔ አቲ ገሩ እንደኘ እንጉድፈታን ጅርቱ ተማር ሲፈታን ጅሩ ቀርሳ ሲፈታን ጅሩ ኑኑ ነመኑ በርባችሳ ነመኑ ራስ አደቀቱ ነመኑ ራን ይየቱ በርባደ ሜመቃ ከዳማት ንየደረ ጀዴ ነምኒ ተኮ ንየተ ጅራ ማህራት እኔ አሲዟለሁ መቃ ሸቃላራ ነምኒ ነየ የመዳም ቅመሚራ ነምኒ ንየደተ ጅራ እንጅሩ ነምኒ ኑራን ይየተ ጅራ እንጅሩ ነምኒ ኑ ያደታ ጅራ እንጅሩ Ijoollee biyya arabaa ukkubsattee hospitaala keessa jirtu namni aqee ilaalaa jira hin jiru. Ijoollee mana arabaa keessa kaleen ishee ukkubsattu feemasoonni keenya ol galanii waa sassaabaa fi jiru hin jiru.
Ijoollee mana arabaa keessatti madaamonni ajjeestee wantooti darbe mubee yoo ta'e malee namni biraan nu ilaalaa jira hin jiru. Ustaazonni nurraa iyyan jiru hin jiru. Ustaazota keenya gadi bahaa sin barbaanna jennee iyyanne namni gadi bahee ijoolleen kun maaliif nu barbaadan maaf nutti iyyatan jee nu dubbate jira hin jiran. Nun garuu jara birmanna. Kottaa yoo jenjeen akka horiitti jala deemna nun. Bootaan nun gahu. Achi sissiqnee walirraa giddi daqiiqa 5 maallaqittiin iyyannan xaa godhee gan nu darbatu. Maallaqittiin nun iyyannan rabbi sirraa jaallatu xaa godhanii gan nu darbatu. Nuni arraba jalatti waa hinbifachuun bareedduudhaaf arraba jalatti sin hambifannee taa'aa jirra. Ganaa gaafa wal himannuun ka'e hin himanna. Garuu akka nun hin himanne immoo hin sardamnu. Sabrii goona. Sabrii baay'ee dabarsineerra. Kanaafuu sabbarree sin eegaa jirra. Ustaazonni keenyas, beektonni keenyas, boo'icha keenyas argaartu, iyya keenyas argaartu. Meentalli kun hospitaala keessaa iyyataa jirti. Meeka akkamittiin iyyattan jettanii gadi nu sassaabdaniittu, koomitee nu dhaabdaniittu, mee ijoollee kanaaf koomitee dhaabuu qabna. Adda raajjaanee waa gochuufi qabna jettanii nu assabaa jirtu. Gaafa irdaataadhaaf innaa asirra baatani maaf hin qaanofne? Maaf nu sassaabuu innaa waa funaanamuuf ka'u? Nu bira maaf dhuftu maaf hin qaanofne sin? Waa'ee keenyaafoo dubbachaan jirtani. Yoo feemasiin tokko irra qullaan ishii gadi ba'ee jedhame sobaan. Ittaqillaaleekum. Ittaqillaaleekum. Ittaqillaaleekum jettachas baatanii. Yoo dhufee wanti tokko ta'e yoo qullaan dubartii argamte ni wanto jettu. Garuu immoo nunoo warri miskiinonni warri qullaa hin argamne qullaa keenyas akka dhaabnuuf badii keenyas akka dhaabbatuufi koottaa mee mari'anna namaaf nu birmachuu diddanis. Daawwaa sin gochaa hortan yeroo hundumaa gaa jirra nun. Daawwaa keessan hin dhageenya nun. TV Afrikaanis jira, YouTubeenis jira, TikTokinis kukkutee nuuf daara. Daawwaa keessanis gaaf tokko dhaabaatee nu birmadha. Ammas ani iyyuu dhiisu. Ammas hin baatanii wal sassaabdanii ustaazonni wal sassaabdanii dhuftanii waa'ee keenyarraa haasoftanitti ani dhaabaan jiru. Tamreen ji'a tokkoof hin dubbattu, ji'a lamaaf hin munaan ji'a tokkoof hin dubbattu, ji'a lamaaf hin dubbattu, ji'a sadiif hin dubbattu. Amma umriin koo jirutti human dubbadha waa'ee ijoollee biyya Arabaa. Bakka ijoolleen biyya Arabaa duuriyyummaadhaan miti kan birrii balleessite. Ijoolleen biyya Arabaa iddoon taane dhaqxee waan hin taane hojjettee miti. Ijoolleen biyya Arabaa akkan taane taate malee nama kaa'uuf nama amantiif namni ishii nyaate. Ollaan ishii nyaata. Ollaa jechuun nama mana kireeffattee keessa galtu birrii ishiitiin sassaabee baasii bitata. Inni biyyaayyuu ittiin dubartii biraa ashkarakkara. Inni obboleessaa niitii ittiin fuudhee mana ishiin ijaarteetti gala. Malee ijoolleen biyya Arabaa badiin ishii maali? Wanti ishiin maadiyaatii baasteefi jireenyaaf jechadha malee gaallammootummaaf miti. Wanti ishiin bugurii baasteefi duuriyyummaaf miti. Jaalalaafi malee. Xayyib kanaafuu jaalala sana immoo nuu baruu qabdu. Maaliif akkas ta'an laata? Akkam gochuu ni qabna? Nun maallaqa ustaazotaan gaafataan jiru. Garuu ustaazota wanti nun gaafataa jirru gadi nu dhaaba. Mangistiin tadaraajaa lafa sinii kennina diraasporaadhaaf ije. Tadaraajjaanee dhaqne hamma nun nama 100 fi gara 30 ta'an. Mangistiin immoo lafa siniin kennaa nuun jedhe. Akkamittiin lafa sana furannee jennee teenya. Lafa sana furachuuni maallaqni keenya sassaabamuu qaba. Maallaqa keenya eenyutu nu sassaaba? Nunoo nama amanaa jirru tokkitti hin qabnu biyya nu sodaanna. Nama sodaachuu jammarreerra nun. Kanaafuu nama eenyuun amannee birrii keenya sassaabnee itti kennina. Meerreedha Ustaaz Ibsaa, Ustaaz Raayyaa, Sheek Ibroo warroonni kun ustaazonni wanto shahadaa gadi bahaati warri kun namoota ofitti dabalaati nu addaraajjaati birrii keenya sassaabaati gadi nu dhaaba. Nunis haqqii qabna akkoo sinirraa. Nunis haqqii qabna sinirraa. No. Hammas tadaraajjaati dubartoonni keenya nu birmadhaa ja'annaa ustaazota argattan ustaazota na argitan jalatti koomentii barreessaa. Nu birmadhaayyuu jedhani. Ammas kalee eengada Ustaaz Ibsaatti dubbannaan guyyaa nuu qabaa jedhani akka guyyaa qabnuu fi insha Allah beeznillah Ramadaana booda amma Ramadaan
ani geeram ramadaana booda guyyaa qabnee fi ustaazonni gadi bahanii waa'ee keenyarraa nuni tadarajjaaneerra imma dubartootaa keessaas dubartoonni warra Adaanech Abbabee faana hojjettu nu dubbisanii dhufanii nu biratti dhiyaatanii waan barbaaddan tadarajjaa koottaatiin nu gaafadhaayu jedhan. Lafa sumunii isinirraan barbaannu isinii kennineera nuun jedhaniiru. Yoo nuun jedhan garuu maal godhare tadarajjaanii maallaqni keenya bilook akkaawuntiin banamee iddoo kamitti ustaazonni majalisni nuu taa'ee nu dubbachuu qaba. Nun nama amannu hin qabnu. Namatti sumunii keenya dumbulloo keenya hudduu uraa kenninu hin qabnu. Gadi baatanii nu addarajjaatanii achi booda biyyarraa nama nu maddabdanii nama 5 biyyarraa nama 4 damozni isaa seeraan kaffalamaa fi biiroon baname achi booda waan godhan investmentis ta'u mana jaarree gurguruus ta'u mana jaarree keessa galluus ta'u nu waan baay'ee hojjechuu dandeenya ijoolleen biyya Arabaa. Ijoolleen biyya Arabaa doktorri Itoophiyaa keessaan arganna. Mootummaan damoosa mootummaan kaffaltii namoota gurguddaaf kaffalu arganna. 40,000 jechuun waan xiqqoo miti. Namni 40,000 gadi as keessa nyaatu hin jiru. Nama 80,000 nyaatu jira. Namni tokko dubartiin tokko 40,000 yoo kaawwatte waggaatti meeqa qabna nu? Mataatu sinxooza yoo rukuttan hin naatu. Lakka waggaa 7tti waggaa 6tti waggaa 5tti ammanatu walitti qabadhe ammana ta'a jettu. Kanaafuu yaa dubartoota keenya yaa shamarroota keenya nun ustaazotatti iyyataa jirra sin immoo maallaqa keenya warri biyyatti ergaartan of qaba. Amma ustaazonni bahanii nurraa dubbatanitti. Lafni nuu kennamuufidha. Investmentii anis yoo ta'e karaa investmentii aan furachuu dandeenya. Mana itti galumsaa yoo ta'e mana suuqii yoo ta'e waan barbaanne mangistiin nuu kenna. Garuu amma ustaazonni nurraa dubbatanitti nun sin nyaachuuf miti. Nun sinirraa fayyadamuuf miti waan ta'eef wanti nu sardu hin jiru. Kanaafuu nun sumunii naman gaafannu dumbulloo naman gaafannu. Amma ustaazonni gadi bahanii nutu sinii sassaaba. Jaroota kana biratti waan akka kanatti maal akkaawuntii kanaan irra gashitu. Akkaawuntii kanaan amaanaan keessan dirijjitiinis ittiin manni sinii ijaarama. Suuqiinis ijaarama. Hojiin ittiin hojjetama amma nuun jaanitti nun sumunii keessan hin taqabbalu. Amma isaan gadi bahanii immoo nurraa dubbatanitti nun dumbulloo tokko ijoollee irraa fuuchaa hin jiru. Nama amannu hin qabnu waan ta'eef. Wanta ani bo'aa jiru ijoollee kanaaf rakkina kaleessaa keessas darbeera. Boo'icha kaleessaa keessas darbeera. Iyya kaleessaa keessas darbeera. Hojii mataa koos qaba, abbaa manaas qaba, mucaas qaba. Garuu immoo waan na boosisu jira, waan natti dhaga'amu jira. Ijoollee haadhan qabneetu jira. Iddootti maallaqa ishee walitti qabattu dhabdee jira. Ijoollee akkan taanetti tidaariin ta'uu fi diigamtee tidaariin ishee diigamee jira. Tasfaa kuttee manatti ol deebitee shiishaa jalatti galteetu jira. Sinii galamiti warra beeksisni miidheetu jira. Jaraafan azzana. Jaratu na boossisa. Malee suusii boo'ichaas hin qabu. Suusii asirraa lafallafuus hin qabu. Akka immoo barri kun immoo baraka Madaam qimamiin kun akka madaamii taatu akkasumatti rabbi natti ibsaa jira. Akkasin madaamii taatan, akkasin jireenya mataa keessanii jiraattan, akka namni sin hawwu, akka namni waaw siniin jedhe, warri dullattiidha siniin jedhe, deebi'ee shabaaba keenya siin jechuun isaan oolu. Warri kaleessa si tuffatan, akka si jajan, akka maashaallah siin jedhan bar tokkoma dhufa. Baadi yusrii yusraa jedhe. Ana mitiiti, sin mitiiti rasuulli keenya iyyuu, sahaboonni keenya dubartoonni iyyuu fattanamaniiru. Yoo fattanamnes immoo warri fattanamanis warri miidhamanis har'a garuu gammachuu keessa jiru. Siiqalee miti. Nama haadhan qabne immoo batalee inni irsaallee miidha yaa jamaa. Inni ollaallee miidha. Inni firaallee miidha. Inni ormaallee miidha. Sinii galee miti. Kanaafuu dubartoota cimtuu ta'uu qabna. Dubartoota gobazii ta'uu qabna. Dubartoota xankaaraa ta'uu qabna. Sinii galee miti. Warri haadhan qabne. Heerumatti illeen sardamiina. Heerumatti illeen sardamiina. Okay, namni biraa namni dubbatta yoo jiraatan. Maaleykum salaam alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? ጅራን አልহাምዱሊላህ አደንሲ ኩቴሙላ ማለሽ እንዲው በነካጅሽ አግብተው እዚህ ሀገር አግብተው ብራቸውን ለወንድ የሚሰጡ ደሞዛቸውን እንዳለ ጠቅልሎ ለወንድ የሚሰጡ ሴቶች በነካጅሽ ይጂባቸው ምከሪያቸው
እንትን ነው Beekuma. ታውቂያለሽ። ብር ኢሳኒ ኦፊሳኒ ደሞዝ ኢሳኒ ጋፈ ጃዛባን ጃርሲ ኢሳኒ ቦርሳ ኢሳኒ ላላ በራሳቸው ስም አካውንት እንኳን የላቸውም ብየራለ አካውንቲን ቀበኒ አሲሌ ዶቲ ቆባትሌ ኦቱ መሐመድ ኢልቴሌ ደሞዝ ኢሳኒ ቶኩማ ዲበሸን ተኤቲ ወሪ አላ ሁጀተን ባይና ወሪ ሄሩመኒ እቹዳ አትሊስት ደሞዝ ኒኮኩማ ተኮ ደጀደኒ ዲበሸን ሰነ ቆባት ሱቀቹ ቀቡቤታ እኔ እንደዛ ነው የማስበው። ማሊፍ ወንተ ቦር ኡሙን ቤክ ነው ፍቅር እንዳለ ጥልም ይኖራል። አመጃለ ልጅሩ ለልጅራችሁ ደንዳጃቴፍ ቦሪዮ ዴሚ ሲንጀሌ ውዱኬ አራቢ ሲጀላ በባዶ እጅሽ ነው የምትሄጂው። እኔ አውቃለሁ ብዙ ሴቶች ወጋ ሰዴት ወጋ ቱርባ ዋጋ ኦሮምኛ ብቻ ቆባሳታ እንትን ነው ዝልፋት አርሳ ከፈለኒ ኤቭሪቲንግ ኢሳኒ ከነኒ ፊ ደሞዛው ዮኪን ማቲቲ ኢትዮጵያቲ ጋፈ ዱፈኒ ቡኪ መታሳኒቲን ቀመኒ ዮኪንሞ ወራ አመነኒ ወራቲን ከነኒ ጋፋ ሲጃለተኒ ሲሞ በቃ ኢሰመሌ ነምኒ ሂንጅሩ በቃ ደሞዝ ሳኒ ፊደኒ ኢሱማፍ ኬኑ ሰናቦደ እንትን አርስ ዋጋ የሚስትነት ዋጋ እንኳን አይሰጣትም። የሚስትነት እንትን እንደሚስት እንኳን አያያትም በቃ ከዛ በኋላ ምን ያደርጋል? እሱ ቤት ይቀመጣል እንደሚስት። እሷ ነው ሰርታ እሱን የምታስተዳድረው። እሷ ለሌላ ስም ማውራት ይጀምራል። በስሙ ሀገር ቤት ይሰራል። እሱ በቤተሰቦቹ ስም ለምን እሱ ቤት ተቀምጦ እሷ ነች ገንዘቡን የምታመጣው። በእሷ ገንዘብ ቤት ሰርቶ ማለት ነው። እኔ ማቃት ልጅ አለች። በእሷ ገንዘብ ቤት ይሰራል። እሱ ቤት ነው የሚቀመጥ። 8 ዓመት ነው አብረው የኖሩት አንድ ቤት ውስጥ። በስሟ ኢትዮጵያ ላይ ቡክ የላትን። በቤተሰቦቿ ስም ያስቀመጠችው 5 ሳንቲም ገንዘብ የላትን። እሱ ነው የሚቀበላት። ደሞዟን ትሰራለች። በጣም ከ2000 ብር በታች በማይሆን ደሞዝ ነው የምትሰራው። ከምግብ ጋር ነው የምትሰራውና እያመጣች ለሱ አሁን ትታው ሄደች። በቃ ስቴዲየም ተዋን እንደሺ ኢማጂንስ ወጋ ሰደት ጀቹን ሰልቋሚቲ እና ኢጀኮ ካናን አርጌራ ዋይ ዱረሳ ማልጀት ቱርቴ ዋይ ብሪ ፊደኒቲ ከነኒ አባ መናቲ ጀቴ ዱበርቶኒ ባየን itti dabalanii faatu itti himanii isaan gammachiisa waan madaamiin hin kaffalleef itti himanii yoo abbaa manaa isaanii gammachiisumaaf isuma gammachiisuufidha እኮ በቃ ደስታ ስለምትፈልግ ፍቅርን ስለምትፈልግ ነው እኮ ወሪ ሄሩሜት ዳሪ ከሰ ጅሩ እኮ ወያሌ እኮ ሴራን እንቢታቱ ቅባቴሌ ሴራን እንቢታቱ ሻምፖሌ ሴራን እንቢታቱን ሶዳት ደሞዘና yoo fuuteen ganii balaatutti bu'a waan ta'eef jechuudha duratti haadholiin keenya yookaan haadholiin keenya duratti abbaan manaa isaanii yoo birrii 300 kennee fi 300 sanaan gabaan deeman 100 qabee keessa buufatanii deemu yoo dubartoonni keenya hin beektu ta'e abbaan keessanii na haadha keessaniif wacii kennu argitaniitu ta'e birrii 300 innaa kennuu fi birrii 100 qabee keessa buufataniitu birrii 100 immoo sabbata isaaniitti hidhataniitu birrii 100 immoo gurra kana jala kaawwatu. Birrii 100 itu sodaatanii bitaniitu waan bibbitatan yoo iddi tanqatte immoo ishees jalaa fuudhu ishees jalaa sana fuudhanii itti zarazzaranii bitatu ibbi tokkoon sun garuu qabee keessaan baatu innaa kan baati beektaa yoo abbaan masaa isaanii dingata waa kassarii waa rakkate yoo dingata duuni wayitti dhufe yoo dingata da'umsa rawayii irratti miidhaman yoo wanta ta'eef ol kaawwatti dubartoonni duratti dubartiin hammaa waan qabdutti dabalteetu waan qabdu fixxee ofirkaateessi malee waa ol darbatachuun beeku. Kanaaf akka obboleettiin keenya jettee kuni warri baala tidaaronni warri heeruma keessa jirtani abbaan manaa keessan sin daggafa malee sin jibbu. Mee birrii 500 ol darbiitii kaawwadadhuuti gaafa ji'a 4 ji'a 5 morqii mormaa tokkotti bitadhu. Aki warqii qubaa tokko bitadhuma madaamiin kee faana gadi bee yoo madaamiin kee didde sawwaa gawaa miti meeqa suuqa dahabii nageessii suuqa iddoo warqiin gurguramu jedhe rakkinan qabu birrii 50 sawwaagaaf birrii 100 kennuu kee singubiiniiti gadi bee warqii wayii malaan bitadhu kootu sawwaaga kee faana ijaazaa tokko gaduma luf jedhiiti sa'aatii 2-3 dura gadi bee bitadhu maammadoon zabana hammaa mana warqii nageessachuun zabatiidha injuru. Kanuma keetiinu singeessu kan saatiin illee maal nuu bitaa miti. Haa ta'u malee suma kan keenyaatiin iyyuu oskaadhaan aqi bitadhati qashtiitiyya. Aqi bitadhu warqii akkan taanitti biti warqii.
Yoo abayaa bitatte gaaf tokko intalli tokko abayaan irraa bitatteetu fistaana irraa bitte kiisii isaa argaan jira. Kiisiin koo kiis nan beekan wayyaan ittiin ergu kiisii isaa argeera bara sana kiisii wayiin qaba ture. Warri wayyaa bitu akkuma hadiyyaatti naa kennanii kartooniin isaa baay'ee bareeda qabattoo qaba. Shukran madaa sixootaa naa bitettee abayaa mani ergeef keessaa baastee agarsiisti. Keessaa baastee wayyaa mani bibbitee sana shukran madaamiin koo wayya abayaa naa bitte maaliif beektu mucaan sun? Abbaa manaa gowwoomsaa jirti ko. Abbaa manaa ishii gowwoomsaa jirti. Fistaanni keenya ko abayaan ko batalee beekamaadha. Hadiiqaa yoo deemte yoo walitti dhufan iyyuu abayaa kooti munaamu jedhu hin beeku. Abayaan ko hin beekama. Kanaafu wal beeka namni wal shawwadu. Warri TikTokii jala deemanii itti kolfu. Innaa madaamii keetiin innaa maal mucaa sana maal irraan dawwalee gaafannaan maal naan jette lakki abbaa manaa koon sodaadhe naan jette. Abbaa manaa kootu gaafan uffadhee gadu rabshaanatti kaasa. Kanaafan shukran madaam je'een kan agarsiisee jette. Kiisiin keessa immoo bareedduudha kan madaamotaa fakkaattiifan akkas godhe jette. Garramame hamma kana dirasii humna keenyaan shari'aan waan non oowwine shari'aan ikkoo haadha faqqachiisuu iyyuu hin qabduu jedha akkoo. Faqqachiisuu iyyuu hin qabdu waan bitattu sana haqqii keeti waan ta'eef. Sinii galee miti kanaafu haqqii keenya waan ta'eef faqqachiisuu iyyuu hin qabnu shari'aan akka shari'aatti jechuudha waa bitachuu ahlii keenya erguu haadha kee abbaa keetiif erguu illee qaama keetii bitachuu shari'aan sin ogu waan ofii hojjette waan kansaa keessaa yoo ta'eedha faqqachiisuu qabda malee. Kanaafu mabtii keessan illee adda baafadhaa bara. Ani ko an garbasaa miti an garbittii isaa miti haadha manaa isaati. Okay garbittii isaa iyyuu yoon ta'e rakkinaan qabu garuu haqqii kootti darbuu hin qabu na zolloomuu hin qabu. Namiidhuun qabu na hasha'uun qabu abbaan manaa ko maadrag የምፈልገው ማድረግ አለብኝ intala isaatii fi itu ilmi isaa intalli isaa heerumtee namni bira akkanatti samiidhe ittiin dhaga'amu isatti intala koo akkas godhaa jee zarraaf nurrattoo innaa dubartii keessan irratti gootan bor ilmoo kootiin baha jedha yaada bor intala kootiin baha ilma kootiin baha jedhiiti gifii sodaadha. Sigalee miti ishiin jaalalaaf miidhamuu dandeessi. Jaalalaaf sobuu dandeessi. Jaalalaaf waan qabdu fiddee sitti arraggafachuu dandeessi. Abbaa mucaa koo ta'a, abbaa ijoollee koo ta'a, wajjin hin guddadha, boriin wajjin nama taa'etteetu malee hamma kana dirasii daddabinnatii qabaattee miti. Sigalee miti sinis immoo hoolaan ta'ina. Indafallagee attinnaddu. Bakka shari'aan waan siin jedhe godhi haqqii isaa eegiif nyaata isaa dhugaatii isaa irra qulqullina keerra mana keerra eegiif garuu akka hoolaatti olii gadi hin dhoofami. ወንድ ልጅ ፍቅሩ ሲጨርስ እኮ እንደፈለገ ነው የሚያረገን መቃን ታኔ ይስረካ ይርጋፈ ደም ዮ በርባዴ ሞያን ቀብዱ ሲንጀዳ ዮ በርባዴ ጽዳቲን ቀብዱ ሲንጀዳ ሃዳ ጆሌ ኮቲ ጀዴ ሳልፍ ሐለላ ተኮ ባለ ስረምቡስ ሃዳ ጆሌ ኮቲ እንጀዱ ሃዳ ሙጫ ኮቲ እንጀዱ ሙጫ ከነፋነ ጋፍ ተኮ ጋፍ ለመዩቶ ሐቂን ራ ቀብዲ ጄሲን አሰብ ዮካን ሞያን ቀብዱ ነው እንጀዳማ ዮካን ቁልቁለናን ቀብዱ ሲንጀማ ዮካን ኃይለኛ ናት ሲንጀማ ዮካን ጨቅጫቃ ሲንጀማ ዮካን ሞ ዋአቲን ቀባቲ ዋአቲን ቤኪ ስረካ አዲር ለወንድ ልጅ እኮ የና ሐቂ ሳራ ዋንደርቤ አምቲ ከነ ፍረቲን ቡስ ሲና ረቢ ብጃቲ ሲከበጃ ኖ ጀኢናን ስትደርቡላ በቃ አምስ ረቢኑ አስሬሱ ዮበዲ ቀባኔ ረቢኑ አስተካከሉ ጀራስ ረቢኑ ፋስተካከሉ garuu giddeetaa keenyaa fi gaafuma duratti heerumnu barsiisuu qabna mala keenya. Gaafatti heerumtu gaafa tuutti heerumin akkasin ta'een balbala kee muluun banii garfaf godhi. Ila garfaf. Barrii kee irratti garfaf. Indiyaa kabrish. Waan tokko woo እሱ እኮ እንደዚህ ናት ብሎ ይፈራሻል። ለማጥፋትም ይፈራል። iddoon taa'ee dhaabbachuufis hin sodaata. Waan hin taane gochuufis sodaata. Akkan taane sitti dubbachuufis akkan sodaata. Sigalee miti ati ko garba miti niitiidha malee akka niitiitti si faana jiraatu. Akka niitiitti si faana jiraatu kabajee yoo barbaade yoo isaan ta'inuu sittiin daayyaattaa nama. Mindinoo birqinoon dedee yaada baagarti daardamu. Warri mana ta'anii nama kaddamanii nama hojjechi niitii isaanii kaddamatan jagnadha. Warri niitii isaanii bushatan jagnadha. Warri niitii isaanii shufeerinnatiidhaanis ta'u ommaalinatiidhaanis ta'u dadhabanii isaa ta'an niitii isaanii deessisanii manatti irraa dhalanii
akka barbaade yoo nama godhan iyyuu irraa bareeda. Jagnaa naachoo. Warri mana arabaatti nama argatanii kaatanii nama ashkarakkaruu barbaadan no. Warri mana arabaatti nama argatanii kaatanii nama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muutii godhadhu. Akkamiin ayyaana gaafiyaa? Nagaya muutii godhadhu. Ayye galatoon. Inna akka barbaadan ashkarakkaruun sinirraan bareedu. Miknaatum torbe ji'atti gaaf tokkitti uftee guyyaa tin fuudha. Sirratti na dubartii biraa janajjanaa no habibi. Maan naantannaano. Ati eenyunnidha? Mangistii way barasidaanti ama mangistii nu kuniitiisa harka qabatee deemeetu aznaanna'anii faana jiraata. Garbummaa jala keessa irratti bookkista. Obboleettii konan caqacaqiin yoo sii ta'e akkanatti jiraan yoo sii ta'u baate immoo xalaaqa keensii kenna. Jettee as faraarraataan. Ishiin garuu kaleessa abbaa ishiitiif jazaa haadha abbaa ishiitiif haadha ishiitiif kabajaa haadha ishiitiif abbaa ishiitiif sabbaraa artisi jalatti. Kaleessa haadhi koof abbaan koo kanatti dhaabbatan inni na kennanii na daggasanii na kennanii har'amoo maal je'eetan jecha inni nan jedhu kana aqeetti madhette obsaarti. Sii kaffala rabbis immoo kan taanitti boru kana baradhu. Wanti ishiin har'a sabbarteef haadha ishii sabbaree dabarseef haadha ishiitu abbaa ishiitiif sabbaree dabarseef sii sabbaraarti. Inni haati ishii deesseetudha. Qorichaan gubattee miti. Ati garuu qorichaan gubaanii mana arabaatti qoricha liqimsiisaa akka ishiin hin deenye. Gubuuniin garuu sirraan bareedu. Jagnummaan dhiirummaan kana miti surrii uffatanii fi qoricha qamaasisaa akka ishiin hin deenye gubaa birrii 2,200 fuuchaa yoo ishiin qibaatii keessaa bitatte yoo ishiin abayaa tokko fistaana tokko keessaa bitatte yoo ishiin ammaa ishaatti abbaa ishiiti waa keessaa ergite yoo ishiin obboleessa ishiiti waa keessaa darbatte hin gubiiniin attas faraarraate birrii kanan fiddu taanan sin xallagiin duniyaan sibichaa irratti jira jannanni sibichaa irratti jira. Habibi bor kan biraatti heerumti kaa ish mushkilaati isimiine yoo miiteen malee way. Ji'atti guyyaa 2-3 sibira bultee deemtu takka abbidaalleende. Warri mana kaa'anii guyyaarraan haammatanii rafan iyyuu akka kee kanatti as faraarraane. Warri guyyaarraan gammachiisanuu akka kee kanatti as faraarraane. Warri naashi madaamin abbasaa cuutun ayite tiraasiidhaan of affantee bo'aa bultu mitiiti. Inni mataa ofirra kaatee harka isaa keessa kaatee bulsheeyyuun as faraarraane attas faraarraat. Maannaanta. Tsaguran ስለፈረስክ ጂንሲ ከገዲ በበቀክሰቴፍ ነው እዚህ ላይ ብረት ስላሸከመከ ነው እንደምታስፈራራት አባ ኖ ዱበርቶኒ መፍቲ ከሰን ይገዳ ስረትን ፉዳ እንፉታ የጠላቀ ኮና ከኒ ፉዲ ኡጉማሞ ማን አከ ሸሪዓት ሲቡሸታ ጅራ አከ ዲኒ ረቢት መነሲካኤ ስራ ደሼ ሙጫኬ በርሲሳ ቀራሲሳ sabbaruu fi dandeessa waan hundumaayyu. Sigalee miti no dingata okay jaraafillee okay yoo fuudhanis okay jarriyyuu shari'aan hin faqqanneef biyya arabaa irratti kanaafuu maftii keenya haas kabbarannu dubartoonni waa'ee isaanii irraa investiin godhina yeroo hundumaa waa'ee isaanii irraa hin boo'ina bakka. Sirina birrishi yaaji mana arabaa jirta keessa dakkali namni haadha isaa yuun dakkala maani hojii yoo hojjete dakkalte marrakkina qaba yoo hatatte marrakkina qaba bakka birrii bashan walitti qaba gaafa balaan bakka kaawee dhufeellee ittiin tahammalta habibti daariin biyya arabaa immoo damaana qabu akkuma wayyaa keenyaa kanaati wayyaan online damaana qaba hin qabu abbaasii qayyareessii qayyara inni kan silkiyyuu nama jalaan kaasu habibti. Tidaarin biyya arabaa damaanan qabu. Waan damaanan qabnetti ruhii keen cannaqi. As keessa Abdullaziziin kan Imaaraatii immoo maaliidhaan beeku. Riyaala keessa dirhama keessa. Wallaahi abbaan barbaade naannaa hajibu. Warri dhiiraa sidas na as faraarraa jirtu ani sodaachaa hin jiru. Sini galimti abbaa mana booksanyaan qaba. Kalee kee dheechisi darbatu hin qaba. Si galimti. No dubartii miite eenyu faana jiraachuu hin danda'u. Kanaafuu ጥንቃቄ አድርግ። ሲገለምቲ ከናዳ
taaptaabiin gootanii warningii natti kenne ka. Koppii linkii natti gochaa hin jirtan miknaatum ijuma diimaa kana yoo argeen tapha saacca. Warningii goonto koppii linkii naa godhame koppii linkii godha warningii natti kenne gizee lama ija koo diimatee jira katiif. Boo'icha na argu wanto jedha. Amma akkasidha warri dubbachuu barbaadan gizeen sinii kenna daqiiqa lama yookaan tokko waliif haa dabarsinu. Galatooma. Sagalee na cufee jira munaayyee maashaallah tabaarakallah wallahi sagalee kee gizee dhagahu jajjabaadhee kushiinaa keessatti xankar jedha wallahi jechi ati dubbatte hundumti isaayyuu 100%dha wallahi namni dhageessanii fayyadamtan namni abbaa manaadhaan miidhamtan namni jaarsaa wajjin akkamitti akka jiraattan akkamitti akka birrii isin qabattan wallahi faamiliin kolee dhuftanii komentii kasoon gominaamin jettan laa an wallahi borii sarras munaa jala dhufee naggeeffadha waan isin jettu koppiin godhadha tidaarii qabattanii qabaachuu battanii harka duwwaa biyyatti galtanii nama madoon garagaltee isin laaltu. Anaani waan tokko waan isiniin jedhu tokko waan isinitti mujjira. Ila waan asirratti xaafamu xuruusaas matfoosaas hin ilaalina. Abbaan isaa ta'e hin fudhata. Abbaan isaa ta'uu baate sittiin daayyaatti gala. Maantu na jala taa'e gizee isaa fixe. Hin dabarfatu koomentii maaf nama hin barbaachisne tokkoof koomentii maaf gizee kee balleessita. This time is gold. Go another TikTok. Yeah, dubbadhu. Yes, wallahi lazim. Munaki ya nabzirad wallahi umurii dheeradhu ilmaan kee irratti. Wallahi gorsi ati nu gorsaa jirtu baay'ee gaariidha. Ofiifii miti. Alhamdulillah dalagataa jirti. Eenyutu mana madaamii jira nuyi. Maal gochuu qabna? Hammam qabachuu qabna? Yoomitti qabachuu qabna? Beetasabnis nama dadhabsiisa. Obbolaanis nama dadhabsiifti. Jaarsis nama dadhabsiisa biyya ormaa kana keessatti. Dhugaadha. Laazim of ta'uu qabna. Inni jaarsa qabu jaarsaa wajjin boohee rakkatee biyya ormaa keessatti. Inni hin qabne hoo. Eessaa dhaqu akkamitti haa qabatu biyya tokko irraa taa'anii biyya tokkotti ni kaa'ee dhabnee barbirriin keenya achitti dhumteer yookaan itti gallaa yookaan itti hin gallu yookaan nu fuudhaa yookaan nu hin fuudhu inni kaan Suudii inni kaan Itoophiyaa taa'e mana ijaarratee fixee yoo heerumtee baates rakkoon qabu yoo ilmoo qabdes yoo rakkoon qabu soba bar wallahi maqaa keetiin ijaarrachuufi maqaa keetiin guddachuufi gaafa galte hinuma si qeeqa yoo jalqaba immoo ofii yoo of taane yoo namni maqaa keenyan tuqu wallahi jechi munaa kuni anaanaaf ta'ee jira seef godhadhee ittiin fayyadamaan wallahi ulfaadhu kabajame haadha koo asiriin azanamee jira Dubaayidha asiriin sagada kushiinaa keessan jira dubbadhaa namni bira. Ayyee namni bira galatoom cimtuu teenya ayyee gobas. Tokkoffaa een gadda haadhan qabdu abbaan qabdu. Inni biyya Arabaa jira Suudi Arabiyaa ishiin immoo la ishiin Suudi Arabiyaa jirti ishiin Dubaayii jirti. Inni Suudi Arabiyaa jira. Waggaa 4 muluu sumunii tokkotu nambifatiin as jala jirti ishiinis argaaniin jira. Waggaa 4 muluu birrii isatti kennattee haadhan qabu abbaan qabu. Akkoon na guddiste akkoon kommoo amrii na jalaa taateetti na miidhiniitu jettu qabame biyya kanaa gale. Gaafa biyya qabame biyya galaa galu silkiillee narraa kaasuu dide jetteetu boossee nutti himatte laayivii irratti dhuftee. Riisitiin isaa jiraayyuun jee ishiin waa'ee riisitii illee dubbachuun barbaaddu waa'ee jaalala isaa dubbachachuu akka nun isatti dubballee walitti araarsinuu feeti malee. Iheenaayil miskiina nenya iheenaayil keessi keenya miskiinummaa qaba. Batalee ijoolleen haadha hin qabneef abbaa hin qabne nama jaallattu argitu haadhaaf abbaa godhachuu barbaaddi. Baqqa hulluu nagaraa lassuu ነው የምታው ምንም አይገርማትም ሙሉ ነገር ለሱ ነው የምትሰጠው. أنا وراك السينما ميتين فرق ننقب ناتي يا همبوين حبيبتي يا همبوين منا اجي سبدي والله بالله همبوين حبيبتي سبحان الله وانا كانت قرا لا في بدي والله نقر لقى ربي همبوين تيك توك اللي ورنين ستي كنا تناندر اللي سبب بوجه كنا سي ادبي وانت ايفي فرع اسمي ishii madaa ishiititti bochisa wallahi akkanuma nama gubate nama beeka gariin hubata dhufa gariin gubata dhufa itti oromoon
akkasani ishiin gubata haadhaaf waan beetuuf jecha yeroo waa haadha haasoftu wallahi keessi ishii akkatti hurkaa rabbiin gubata kee kana rabbiin si haa fayyisu habiibtiiti yaa wallahi dhiisin boo'in munaati yan boo'in subhanallah ani warri kaan illee darbin beeku warri kaan illee iddootti kufan qabu jooko warri kaan illee haadha qabu okay abbaa qabu iddoo kufanti qabu yoo dubartiin dadhabduun kun dubartiin da'iifadha እንዴት ነው የሚያስችልክ አንተን አከምንቲን isa dandeessisaadha naan ani wallahi nama haadhan qabne inde abbaan qabu haadhan qabutu siin jettuuti itun ishiin haadhaaf abbaa si godhattu akkamittiin si dandeessiseetu mucaa kana miitaati borom aton ashitu aton altu እንዴት ነው ያስቻለክ mucaan kun ko hirkoonaa taatetteetu ko si amanteetu biyya arabaara teesseetu maallaqa akkaawuntii keerra jirraan gashitu ወረበል ካባኔ ባገኛቸው ወራከሲ የቁም ስራት ነው ማስራቹ ኢቱ ረቢ ስልጣና ወይና ከኔ ወራከ ከና ሂዳ ዳቢን ሂዳ ሙብ ሂዳ ታኡምሳ ሂዳ ዳቢ ከን ጀደሙ ጅራ ወራ ሃዳፍ አባን ቀምኔ ዞሎምታን ጀቹ በቃ ወረዱ በርቲ ዞሎምታን በተለይ እኔ ባገኛችሁና ረቢ ስልጣና ወይቱ ካልቁ ሰማዋቲ ድንገቱ መናከኔቲ የሆነ በቃ ህሚተኒ ዱበርቲ ማርሚተኒ በቃ ቱመራ በቃ ህሚተኒ ስን ዱበርቶት Rada shitani demiti ko ijoollee lama sadi irraa firee kennitanii fi illee miti zim jettanii miituun dubartoonni immoo of ta'uu qabna bakka kana ilaallee jagna ta'uu qabna bakka dhiiraaf damaanan qabnu dhiirarraa damaanan qabnu bakka isa kaleessa booganaa bormaattu dhufa jedha waa xinnoo shu duubatti yaada duubatti deebi'aati waan borii keessaniif waa qabadha waa godhadha ani mucittii sana jechuudha haadhoon faana dhaladhe akka kanatti nan boossistu waa'ee ishii bakka ida tanaffasuu illee hin dandeessu mucittiin boo'ichaaf himachuu illee hin dandeessu ani ደግሞ keessa kootu na bu'a malee jaalladhee yookaan immoo barbaadee misaal fallignu miyaanqee kun immoo tafaxroo kooti dhamaa tokko gochuu hin danda'u السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أفكر قالتي إن شاء الله. قويا دعاء ملي ونندر بننجرو ونبون دربا يرما في ملي. يونا من دور دبتين جراتين تكتب سي وان من عرباتي سرابات دي في وان مظاهر ملتوي الرتيادة في نتشو في مناتي. أيه أبشر. Aye kamera bane ukura gagara galcha koy